keenyif jaalalli Kiristoos bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Maatii Waaqayyoo akkam jirtu? Nagaa kooti Waaqayyoon kan eebbifame haa ta'u. Egaa akkuma beektan yeroo darbe kutaalee adda addaa keessatti የተሰረቁ የወንጌል ቃላት ጀቻ ወንጌላ አተመን ጀቹዳን ሰገንታ ጀልቀምኒ ቱሬ ሰገንታ ኬኛ ደርቤ keessatti ጋ ኩታሌ 13 ilalle ቱሬ ኩታሌ 13 jechuun ጋ caqasoota 13 kan filanne keessa ilalle ture jechuudha. Egaa kaayyoon sagantaa kana keessattuu obboloonni keenya afaan Amaariffaatiin wangeela ittiin fayyadamne yookaan immoo afaan garaa garaatti fayyadamne afaan Oromoffaa qofatti fayyadamuudhaan wangeela afaan Oromoo qofa fayyadaman warreen yeeyyiin buttoonni akka isaan fudhannee fi wangeela afaan Amaariffaa irraa yookaan immoo afaanota garaa garaa irraa gara afaan Oromoffaatti yemmuu jijjiiran haala isaaniif mijaa'u haala ganiinsa isaanii akka barnoota isaaniif mijaa'u ganiinsa barnoota isaaniif akka mijaa'utti gochuudhaan caqasoota wangeela irra jiran haala adda addaatiin jijjiiranii jiru. Kanaaf egaa obboloonni keenya akka dogoggoranii buttoota kanaan yeeyyiiwwan kanaan akka hin fudhatamneef akka irraa baratanii fi dhaabbatanii immoo akka ilaalaniif keessattuu egaa wangeelli mana amantii keenyaa inni 81 afaan Oromootiin maxxanfamee seeraan raabsamne. Kanaaf egaa ijoolleen keenya baay'een isuma jarreen shakkitoonni warreen shakkitoonni hiikanii ittiin fayyadaman isattiin uummata dogoggorsiisaa jiran isattiin saba dogoggorsiisaa jiran kan ijoolleen keenyas fayyadamtu. So wangeela kana fayyadaman yoo danda'ame wangeela 66 isa afaan Oromoo gonkumatti fayyadamuu dhiisuudha. Yoo dirqama ta'e immoo afaanota biraa afaan wal bira qabanii afaan Amaariffaas afaan Ingiliffaa afaanas wal bira qabanii akka qo'atanis akka isaan gargaaruuf jechuudha. Kanaaf egaa har'a kutaa 14ffaasaa አጥን ይላል ጋር Waaqayyoon nu gargaare እንግዲህ 14ኛ ክፍል ማለት 13 ክፍል አይተናል አብረን 13ኛ ክፍል ባለፈው አይተን ነበር 14ኛ ደግሞ ዛሬ እግዚአብሔር ብረዳን እናያለን ማለት ነው። እንግዲህ በአማርኛ መጽሐፍ ቅዱሳችን በ66ቱም ይሁን በ81ዱ ማለት ነው ትንቢተ ሕዝቅኤል ምዕራፍ 44 ከቁጥር 1 እስከ 3 ባለው የእግዚአብሔር ቃል ምናገር አንድ ቃል አለ። ይሄ ጥቅስ እንግዲህ በተለይ በቤተክርስቲያናችን ስለ ድንግል ማርያም ዘላለማዊ ድንግልናዋን የሚገልጽ በደንብ ቤተክርስቲያናችን አመስጥራ ከአዲስ ጋር አገናኝታ የምታስተምር ጥቅስ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እነሱን ደግሞ ይሄን ቀይረውት በራሳቸው ፍቃድ ወደ ፈለጉት ቀይረውት ሰዎች እንዳይረዱ እውነቱን እንዳይረዱ አድርጎ ወደ ኦሮሞኛ ሲቀይሩ በጣም አጣሞታል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ቃል በመጽሐፍ ቅዱስ ላይ በአማርኛ መጽሐፍ ቅዱስ ላይ እንዴት ነው የምለው ወደ ኦሮሞኛ ሲቀይሩት ደግሞ የቱ ጋር ነው ያጣሙት ነው እናያለን። ስለዚህ በትንቢተ ሕዝቅኤል ምዕራፍ 44 ከቁጥር 1 እስከ 3 ባለው ላይ እግዚአብሔርም ይህ በር ተዘግቶ ይኖራል እንጂ አይከፈትም፣ ሰውም አይገባባትም፣ የእስራኤል አምላክ እግዚአብሔር ገብቶባታልና ተዘግቶ ይኖራል ይላል ይቃል። ይህ በር ተዘግቶ ይኖራል እንጂ አይከፈትም፣ ሰውም አይገባባትም፣ የእስራኤል አምላክ እግዚአብሔር ገብቶባታልና ተዘግቶ ይኖራል ብሎ ለሕዝቅኤል በትንቢት የድንግል ማርያም የዘላለማዊ ድንግልናዋን እግዚአብሔር ለሕዝቅኤል ገልጠው ለእግዚአብሔር ሲናገር በዚህ መልኩ ለዘላለም ድንግል ሆና ለዘላለም የተዘጋ በር ሆኖ እንደሚኖር ተናግሯል ማለት ነው። እንግዲህ ብዙዎቹ ይሄን ጥቅስ ሲተረጉሙት ይሄ ጥቅስ ለቤተ መቅደስ የተነገረ ቃል ነው፣ ለእስራኤል የተነገረ ቃል ነው በማለት ቃሉን በማሸሽ ወደሚፈልጉት አጣሞ ከድንግል ማርያም ጋር ምንም ግንኙነት የለም በማለት ያስተምራሉ ማለት ነው። ይሄን ትምህርታቸውን እንግዲህ እንዳጠናክርላቸው ለማድረግ ምንድነው ወደ ኦሮሞኛ ሲቀይሩት ምን አድርገዋል? ጨቀስንኩ ይሮባይ መና አመንቲ ኬኛ ከሰት ዋኤ ዱብሩማ አደ ኬኛ ቁልቁሊቲ ዱብሪ ማርያሚ በረበራን ዱርበከታት ክርስቶስ ዳውደን ድረስ ክርስቶስ እርገዴስን ቦደስ ዱርበተኡሲ ከኑ ኢብሱ ኬሳ ከን raajidhaan waaqayyoon Hisqeelitti dubbate Hisqeel dammoo raajirratti nu barreesse keessagaa manni amantaa keenya yeroo baay'ee kan itti fayyadamtu dubree maariyaamin bara baraan dubreedha
Kiristoos da'uun duras Kiristoos erga deesseen boodas dubreedha kan jettee ittiin barsiiftu keessaa caqasa tokkodha. Caqasa kana gaa isaan immoo maal jedhu? Caqasni kun mana qulqullummaatiif kan dubbatame yookaan mana qulqullummaa Israa'el keessa jirtuuf kan dubbatamedha malee dubree Maariyaamii miti jedhanii waan barsiisaniif gaa akkamitti jijjiiran yoo jenne gaa raajii Hisqeel boqonnaa 44 lakkoofsa 1-3 irratti Waaqayyo anaan karri kun cufamee haa taa'u malee hin banamin. Hubadhaa. Afaan Amaariffaa irratti tazakto ይኖራል እንጂ አይከፈትም. Cufamee jiraata malee hin banamu jedhee barreeffame. Cufamee jiraata malee hin banamu. Asirratti immoo Waaqayyoon anaan jedhee Hisqeel yeroo dubbatu Waaqayyoon anaan akkas jedhee innatti dubbate karra kana cufamtee haa teessu malee hin banin. Asirratti gaddoo kam dogoggorri Amaariffisaatiin cufamtee teessi malee hin banamtu jedhu cufamtee haa taa'u malee hin banin. Akka waan banuudhaafiif cufuudhaafiif aangoon Hisqeel qabutti. Aangoo banuu fi aangoo cufuu Hisqeel akka waan qabuu taasiseet gara afaan Oromootiin ni jiru banamtee haa teessu malee cufamtee haa teessu malee hin baninii jedhan. Amaariffisaa garuu cufamtee teessi malee hin banamtu. Aangoo banuu fi aangoo cufuu eenyu bira jira jechuudha? Waaqayyo bira jechuudha. Akka isaan hiikanitti immoo aangoo banuuf aangoo cufuu eenyuuf kennanii? Hisqeel banuu cufuu akka waan danda'u godhanii dabsanii lafa kaa'anii jechuudha. Kanaaf iyyuu gaa isaan akka barumsaaniif ta'utti akkuma isaan barsiisan caqasni kun mana amantii wayii mana qulqullummaa Israa'el keessa jirtuu fi balbala Israa'el keessa jirtuuf jedhame. Hisqeelis ta'ee namoonni kamiyyuu akka cufuu fi banuu waan danda'anii taasisaniit cufamtee haa teessu malee hin baninii. Cufiiti ol kaa'ii akka waan jedhee Waaqayyoon Hisqeelin ajajeetti lafa kaa'an. Caqasni sirriin isaa garuu maal jedha? Amaariffisaa cufamtee teessi malee hin banamtu. Already dhume jechuudha kun. Eenyuyyuu banuu eenyuyyuu cufuu kan hin dandeenye cufamtee kan teessu akka cufamtu kan taasisu immoo Waaqaa fi Waaqayyo qofa malee namni kamiyyuu banuu namni kamiyyuu cufuudhaaf aangoon akka hin kennamneef. Amaariffisaa kan barreessu. Afaan Oromoo isaarratti garuu yeroo isaan lafa kaa'an Hisqeel cufuus banuus akka aangoo waan qabutti. Yookaan namoonni lafa kanarra jiran balbala sana cufuu fi banuudhaaf aangoo akka waan qabanii taasiseet cufii ol kaa'i malee hin banin jedhanii lafa kaa'an jechuudha. Kanaaf egaa Waaqayyoon isaan egaa akka nuti dhugaa hin hubanne akka nuti wangeela Waaqayyoo isa sirrii hin hubanne akka nuti dogoggorruuf jecha egaa afaan Oromootti yommuu jijjiiran haala kanaan dabsanii dhaloonni akka hin hubanne dhaloonni dubrummaa haadha keenya qulqulleetti dubree Maariyaamii akka shakku dubrummaan da'uu isheef dubrummaadhaan dadeesseen booda dubrummaadhaan jiraachuu ishee akka dhaloonni shakkuuf taasisuudhaafiif balballi kun cufitii ol kaa'i malee hin banin jedhee akka Waaqayyoon Hisqeeliif ajaja kenneetti kan lafa kaa'ame. Inni sirriin isaa garuu cufamtee teessi malee hin banamtu. Eenyuyyuu cufuus eenyuyyuu banuus aangoo hin qabu. Kan cufus kan banus Waaqayyo qofaadha. Sababni isaas maaliif? Waaqayyoon gooftaan Israa'el itti galee waan jiruuf eenyuyyuu cufuus banuus hin danda'u. Kanaaf iyyuu cufamtee teessi malee hin banamtu kan jedhudha. Hiikni isaanii sirriini. Isaan immoo cufiitii ol kaa'i malee hin baninii jedhee waan banuuf cufuun harka Hisqeel jirutti taasisan egaa Waaqayyoon gara sirriitti gara dhugaatti hunda keenya haa deebisu. Laphee keenya nuuf banee akka isa hubannuuf Waaqayyoon nu haa gargaaru. Yoo irraa barattan waliif qoodaa hiriyoota keessaniif ergaa waliif qoodaa irraa yoo barattan koomentii naaf godhaa. Waaqayyoon hunda keessa faana ta'u galatooma.